saaminsi dangaa oromiyaa yeroo rahgara yerootti babalachaa deemuun wareega ulfaataa ummata oromoo kafalchiisaa jiraachuun gabaafame akka gabaasaan bbs oromiyaarraa gabaasetti dangaan oromiyaa baroota mootummoota dabranii keessa saaminsi dangaa keessatti gaggeeffamaa kan ture yeroo tahu bara bulchiinsaa biyya ahmed keessa kan duru caalaa hammaatee jira. Haaluma kanaan dangaan oromiyaa gara moyyaaleetiin gara wallaggaatiin shawaa bahaatiin gara aanaa jaarsoo cinaaksaniin bordoddee fi mi'eessoon shawaa lixaa fi wallootiin saaminsi deemaa jiru ummata oromoo tiffatee bulaa daangarratti argaman wareegama ulfaataa kafalchiisaa jiraachuu hime gabaasaan nu gahe. Dabaluunis lolli dilbata kaleessaa bitoota 37 bara 2022 godina shawaa bahaa aanaa fantaallee ganda bantii bakka ilaalaa saalaa jaamtutti hidhattoonni humna addaa naannoo affaar ummata oromoo loon tiffataa jirurratti lola banan itti fufa saamicha daangaa oromiyaati jee gabaasaan bbs. Lola humnoonni affaar oromoota ituu aanaa fantaallee keessa jiran irratti baneen miidhaan dhaqqabuu baatus wal dura dhaabbannaa meeshaa lolaatiin godhameen ofirraa ittisuun danda'ame jedhe gabaasaan bbs. Tole egaa gabaasni keenyarraa kan nuti qabannee ittiin dhufne daangaalee oromiyaa kallattii adda addaatiin bara mootummaa biyya amma kana saamamaa jiru haala ulfaataadhaa fi haala yaachisaa ta'een itti fufee jiraachuudha. Haga ammatti keessattuu naannoon oromiyaa biyya Itoophiyaa jaamsotan keessatti biyyoota ollaa daangeessuudhaan cinatti naannolee biyyattiidhaa hedduu kan daangeessu ta'uun isiidhaa beekamaadha. Haa ta'uti malee daangaaleen kun baroota mootummaa milikii kaasee oromiyaa cicciranii xiqqeessuudhaaf saba oromoo gubbarraa dugubanii eenyummaa oromoo balleessuudhaaf jecha kaayyoon inni dura daangaa oromiyaa saamanii lafa oromoo maqaa jijjiiruun isaa tartiimoo diinni ittiin hojjetu jiru isa keessaa guddaa ta'uun isaa beekama. Haa ta'uti malee ammoo ammaas haalli jiru baay'ee ulfaateetti. Ega mootummaa biyya Ahmed yookaan ammoo fincila wayyaanee birraa kaasuuf qeerroon kaleessa kaasee godhe keessatti inni dura biyyoota ollaatii fi walitti bu'iinsa dura adaba itti godhuu keessatti naannoo Somaalirraa namoonni miiliyoona 1.5 ol buqqaanii naannoo Oromiyaa keessa qubsiifamuun beekamaadha. Kan ammoo sababa kan ta'e dhiibamiinsa daangaatii fi lafa babal'ifannaa sabaasaf lammoota ollaatii wajjin qabnurraa kan ka'edha. Haa ta'uti malee ega mootummaan biyya Ahmed aangoo qabatee asan mallee. Saamichiin daangaadhaa kallattii adda addaatiin itti fufee jira. Mee dheengadda caffeen oromiyaadhaa bilisiginnaa oromiyaadhaa dheengadda teessee waa'ee daangaa oromiyaa kallattii adda addaatiin shimallis abdii kakkaasamuun ittiidhaa beekama. Nutiif gama kanaan maaltu jira jennee guyyoota kan jiran kana keessatti kan qoranne daangaaleen oromiyaa dhugumaanuu kallattii adda addaatiin saamamee deemaa jiraachuu isaa adda baafanneetu jira. Gara lixa wallaggaa naannoo Beenishaangul Gumuziin uummanni oromoodhaa irraa buqqaafame. Matakkal keessaa uummanni oromoodhaa buqqee daangaan dhiibame naannoo daangaa kanarratti sagoonni biraa qubachaa jiraachuu isaa dhageenye kallattii baha oromiyaatiin keessattuu naannoo bordoddee kumsutti naannoo Soomaaliidhaa akka malee hammaatee daandii guddicha aspaaltii karaa Finfinneedhaa fi jijjiga walqunnamtii turratti uummanni qubachuudhaan alaabaa isaanii dhaabbachuu daran haaluma duraaniitu naannoo Soomaalii keessaa buqqaanii naannoo Oromiyaa qubatanii haadii hidhatanii konkolaataa fi geejjiboota jirurraa maallaqa guurattuu isaanii isaa ifatti mirkaneeffannee jirra. Ammaas haaluma dabreen naannoo Affaari daangaa dhiibdee naannoo Shawaa Bahaa onaa Fantaallee seenuudhaan uummata ituu kan kaleessa rasaasaan hadhaa olte guyyuma kaleessa. Haa ta'uti malee ammallee immoo dabalataan keessattuu garma Moyyaaleetiin illee naannoon Soomaalee gara Gujii Liibanii akkasuma ammaas naannoo Shawaa Lixaatiin Amaaraan naannoo Shawaa Bahaa naannoo Adaamaatii fi Walanchiitti Amaaraan naannoo Lijwaayilii Amaaraatiin. Akkasuma immoo onni qarrayyuu gartokkeen isaa ammallee naannoo Amaaraatiin kallattuma hundaan gara Jimmaatiin uummata walqixxeetiin gara kallattii maraatiin daangaan Oromiyaa kun cicciramee saamamaatu jira. Biyyaa kaleessaatiif akkuma beekamu walitti bu'iinsi kun haala ulfaataa ta'een itti fufee kan jiru odeeffannoo gama sana hin jirtu nutiif kallattiidhaan qorannee addaan baafannee jirra. Isaan gara. Sagalee naamannaa namoota naannoo sanarratti bilbilee addaan baafannee isa kan jirru uummanni Affaar uummata Oromoo aanaa Fantaallee jirutti naannoo Affaarkii biyyoolessaa hawaasitti kan jiru kaleessa hadhaatii oolee siisitee hadhaatii oolee loon saamaatii oolee har'aas ammoo lolli kunitti fufa jaamee
kanatti ummanni daangaa oromiyaa kallattii garaagaraatiin kutuun dhimmoota kanaaf xiyyeeffannaa kennee akka dura dhaabbatu nutiif gamarumaan dhaabnaa horaa bulaa jeebana. Dabaluunis jiraatan aanaaf intaallee kan lolicha hordofaa ture BBS'iif yaada laateen humnoonni naannoo Affaar kan tiksite loonii hin tahin meeshaa lolaa gurguddaa fudhachuun oromoota ituu loon tiffachaa turan kanneen naannoo paarkii Awaash jiran irratti lola bananiin ofirraa deebisuu dandeenye jirraa jee namni kun dabaluunis humnoonni naannoo Affaar kan sababa humnoota Tigraay loluutiin meeshaan lolaa gurguddaan kennameef as deebi'anii hawaasa Oromoo saamuu fi babal'ifannaa lafaatiif lola geggeessaa jiraachuu hime haleellaan bifa kana jalqaba ji'a fulbaana 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti humnoonni Affaar raawwataniin Oromoota iturraa namoonni jaha wareegamuu yaadachiise qaamonni mootummaatis dhufanii waadaa afaanii seenuu malee gargaarsii fi ittis ni nuuf godhan tokkolleen hin jirtu numaatu ofirraa dhorgaa jiraa jee. Kisee looniti loon aga yaa'a shanii takka. Kanaan duraatti baay'ee hordofaa ture jarraa fudhukoon isaa mudhate. Isaanuma loonti arganii akka jaakalaa ijoollee teenyetu dura argee dura tatteessee lolte. Kana deeqaa muraasa walloonii tumma loon mataarraa ol jechaatanii hogga ol garagalanii. Garri jalqaba loon fuudhuun kennama muraasa erga qawween adda addaa baddee booda ammaas kun nama galaa Awaashi dabalatanii dhufanii. Sammoota ijoolleen keenya nama muraasa ibirraa ibsuu jechaanii humni baay'een dhufnaanii. Irraa loon kara qayyadaa ol jechaatanii jalaa jechanii sammoota gadi deebanii garuu miidhanii gara keenyarraa qaqqabamu waan jiru. Horiin keenya waan achi dheedaa isaan saaminsumaa fi dhufanii meeshaa isaa hidhatanii sigaa meeshaa tibbataa hidhatuu miti humni Affaar eebamma sababa lola juntaa kanaatiin mootummaan eegannoo haala nittiire meeshaa kilaashii hidhanii miti isaan qadiroonii meeshaa bireenii battarree meeshaa gurguddaadhaa kana qabanii loon qabatee dhufaa si loon qabatee dhufaa bakka jiraatan irratti wal'oota kun garuu daariikti daangaa jibbu bakka jiru nama jeessu dhabbo horii isaa muraaf daariikti haroorfatee dhufa malee itti eegame uummanni gaabba'ee dhuma ifirraa salphee dhuma bakka haleessa lolleessa lolleessanii hanqatanii dhuma loon ibsuutti hambisanii namaan dura ba'anii eegaa jiranii. Kana waan har'aa fi boruu tokko yeroo maraa lafa san geesse kanan of eeggachuudha. Waaraya miti yoo yaadatte ta'e bulbaana tokko gaafa bulbaana tokko bara 2014 gaafa seene bulbaana tokko irratti nama keenya nama jaa dhume bakkuma sanitti jechuudha. Nama jaa bulbaana tokko yaadatte waan ta'e gara miidiyaa kana yaada kan inni gabaafamee ture bulbaana tokko irratti nama jaa dhume ergaji mootummaan dhufee namoota nama jiisisanii. Gara seeraa maal humnaa kan jiru namni illee abbuma sumaatu bahee ifirraa eeggataa jarri immoo tiffatteedhaa miti tiffatteen Affaar durii horma fiddii gaafa horii fiddii bakka fiddii walitti ni dhuftaa walitti ni bukaasaa kun garuu horiin qabu hidhannoo hidhatee teessumaa nama jeessuudhaaf horii isaa muraaf daa'imti manaa beekuma hoggaa barbaada makiinan dhufanii makiinan bu'anii horiin jiru dhoyanii gaafa irra dhukaasnee makiinaan galanii horiis makiinaan dhufanii. Tiffatteedhaa miti warruma humnootumaa Affaar horii isaanii isaa kanaaf nama jeessuudhaaf socho'u malee. Magaalota Afrikaa jiran keessaa magaalaan Finfinnee qaala'insa jireenyaatiin sadarkaa duraa qabachuun gabaafame. Akka gabaasa Inside Business Afrikaatti magaalaan Finfinnee magaalota Afrikaa jiran keessaa qaala'insa jireenyaa dabalaa jiruun sadarkaa dura irratti argamti. Maddi oduu kun magaalota Afrikaa gurguddoo qaala'insi jireenyaa keessatti mul'atan 15 kan tarreesse yeroo ta'u, isaan keessaa Finfinneen dura irratti argamti. Magaalaa Finfinnee keessatti gatiin meeshaalee baay'ee ol ka'aa ta'uu kan eeree gabaasni kun baasine jireenyaa magaalaa Finfinnee magaalota Afrikaa biroo irraa harka 58.92 caalaa jee. Abiijaanii fi Harareen harka 55.73 sadarkaa lammaffaa fi sadaffaa argatanii jiru. Biyyi Itoophiyaa tan waggaa takkaa fi walakkaa oliif lolaa waliinii keessa seenuun addunyaarraa deeggarsa dhabuun kufaatii dinagdee hamaa keessa jirtu uummanni biyyattii qaala'insa jireenyaa hamaaf saaxilamee jira. Dhiyeenya kana zayitiin nyaataa qaala'uu fi dhabamuu wajjin wal qabatee miidiyaa hawaasaa irratti dubbii ijoo tahee ture. Akka gabaasaa Investopeediyaatti qaala'insi jireenyaa kun bakkoota murtaa'oo fi yeroo wajjin kan laalamu yeroo ta'u manneen jireenyaa nyaataa taaksii fi baasii eegumsa fayyaatiif baafamtuu jiddu gala godhachuun kan qoratame tahuu gabaase. Gabaasni istaatiksii ammoo qaala'insi jireenyaa kanneen akka nyaataa
uffata iddoowwan bashannanaa tajaajila fayyaa fi kan kana fakkaatan fedhiiwwan bu'uuraa jiddugala godhachuun baasii taasifamu tahuu eere. Kana malees qaalumminni jireenyaa magaalaa takka keessatti hamma mindaan kafalamuun kan madaalamu tahuu gabaasaaleen garagaraa mirkaneessaniiti jiru. Magaalonni Afrikaa 15 qaalumminni jireenyaa keessatti mul'ate kanneenis magaalota gurguddoo Afrikaa qaala'insi jireenyaa keessatti mul'ate keessaa Finfinneen harkaa 58.92 kan dursaa jirtu yeroo tahu Abijaan 55.73, Harareen 52.33, Johaanisbargi 46, Pretoriyaan 44.7, Keeptaawon 42.24, Darban 39.86, Gaaboroon 42.84, Akraan 42.88, Maraakeesh 42.73, Tangar 40.88, Kaazaablaankaa 39.88, Windook 40.88 akkasuma magaalaan guddittiin Keeniyaa Nairoobiin qaala'insa jireenyaatiin 38.5% tahuu ragaan qorannoo kanaa mirkaneessetti jira.